بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Kabajamtoota daawwattoota keenya، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تعالى kitaaba keenya darsii lammaffaadha، siiraa rasuula عليه الصلاة والسلام gabaabsamaa، الأرجوزة المئية في ذكر حال أشرف البرية، للشيخ العلامة ابن أبي العز الحنفي رحمه الله تعالى. وصلنا إلى قوله: لكنما المشهور ثاني عشره في يوم الاثنين طلوع فجره. Achiin baanee jirra، beetii afraffaa gubbaa jirra. لكنما المشهور ثاني عشره، waa'ee dhaloota rasuulaa irratti عليه الصلاة والسلام dubbannee haasayinee turre. Waan ulamaanii dhaloota rasuulaa irratti haasayan, maaltu akka ta'uu fi maaltu akka hin taane dubbannee dabarsinee jirra, jecha ulamaa'a أعلامة رحمة الله على الجميع. وصلنا إلى قوله: لكنما المشهور ثاني عشره. لكن jedhaa jira ابن أبي العز الحنفي منظومة isaa keessatti، beekamaan ثاني عشره، 12 baatii ربيع الأول، في يوم الاثنين، guyyaa wixataa keessatti dhalate rasuulli عليه الصلاة والسلام، baatii ربيع الأول 12ffaa، طلوع فجره، bayinsa fajrii guyyaa wixataa ergamaan rabbii عليه الصلاة والسلام dhalate jechuu dabarsine. Akkuma زين الدين العراقي في منظومته السيرة النبوية، منظومة isaa سيرة نبوية، ألفية السيرة النبوية jedhamtu keessatti jecha kanarratti dubbatee jira: وقيل بل ذاك لثنتي عشرة وقيل بعد الفيل ذا بفترة jedhee dubbatee jira. Achi dura: وولد النبي عام الفيل، أي في ربيع الأول الفضيل، ليوم الاثنين مباركا أتى، لليلتين من ربيع خلتا. Guyyaa wixataa halkan lamaa baatii ربيع الأول ka dabarte، baatii ربيع الأول halkan lamaa isii dabarte dhalate rasuulli. وقيل بل ذاك لثنتي عشرة، yookaa'uu 12ffaadhaa baatii ربيع الأول jedhe. وقيل بعد الفيل ذا بفترة، yookaan ammoo eegaa bara arbaatii zamana wahiitiin dhalate rasuulli، بأربعين أو 30 سنة، waggaa 40 yookaan waggaa 30 bara arbaa san irraa. ورد ذا الخلف وبعض وهنه، jechi sun deeffamee jira، أي رد إلى أي رده بعض العلماء وجعله عام الفيل. Bara arbaa godhee jira ulamaani، isatti deebisee jechi sun garas deeffamee jira jedhee ألفية العراقي keessatti Zaynaddiin al-Iraaqiin dubbatee jira. Dabarsinee jirra. Guyyoota guyyaa rasuulli keessatti dhalatan wixataa ta'uun lafa gayaadha. Hadiisa saxiiha keessatti argama. Guyyaa meeqaffaadha? Baatii ربيع الأول irraa tokko, halkan lamaa ka dabarte ربيع الأول, lama guyyaa torbaffaa, sadi guyyaa saddeetaffaa, afur guyyaa sagalaffaa, shan guyyaa 10ffaa, jaha guyyaa 12ffaa. Khilaafni akkanatti argamuun kun guyyaa san keessatti ibaadaan mashruucaan rasuulli karaa godhanii deeman عليه الصلاة والسلام hin jiru waan ta'eef, sahaabaan dalaganii deeman hin jiru waan ta'eef, sababa kana ulamaa'ni taariika kana keessatti qorannoo itti gaggeessan wal dhaban jennee dabarsinee jirra jechuudha. ووافق العشرين من نيسان وقبله حين أبيه حان. ووافق العشرين، 20 qunnamee jira، من نيسان، baatii April irraa, baatii April 20. Akka dhaloota Ciisaa irraa jechuudha. Baatii Afriil 20tti dhalate Rasuulli. وقبله حين أبيه حان. وقبله قبل مولد النبي عليه الصلاة والسلام، رسول أصوهن ألن حين أبيه أي موت أبيه وهلاكه، دوت أبا إساء أصو رسولهن ألن حان أي حضره اتئفي أصو رسولهن ألتن. رسول قافسا قرا هذا كيس جرا أبان إساء دوئي. بعدين علماء وروني قرنو قجيسن رسول لقافسن ألتي جرا والرجل تجر، كما أشار إليه زين الدين العراقي في منظومته ألفية السيرة رحمه الله: مات أبوه وله عامان وثلث وقيل بالنقصان عن قدر ذا بل صح كان حملا وأرضعته حين كان طفلا. زين الدين العراقي مات أبوه وله آماني، أبان إسادو إيجي رقابس الرسول وقال ما جرى قولي كان نقالي فدي وقال ما في جاء أفر رسول لقابسا عمرين إسا قاف أبان الرادو جرى. وقيل بالنقصان عن قدر ذا يوكا أتشي قد اللي ورهر إسيها سيتجر بل صح كان حملا. دبين صحيحة هجرة رسول لقاف سنقراها لا كيس جرى جتشون دبي صحيحة جتشولا، وهو القول الراجح. رسول لقاف سنقراها لا كيس جرى جتشو كان تويو دبي ملتها لا جنة، وهو الذي عليه الناظم رحمه الله تعالى. ثم واصل رحمه الله تعالى منظومته فقال: وبعد عامين غدا فطيما جاءت به مرضعه سليما حليمة لأمه وعادت به لأهلها كما أرادت. وبعد عامين غدا فطيما، إيغا وقال ماتي رسولي تهي عليه الصلاة والسلام قواتي، إيغا وقال ماتي قوي رسولي، إيغا وقال ماتي قوي حليمة برتي. Akkuma beekamu zamanni hodhiinsaa kan inni itti xumuramu waggaa 2 Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dubbatee jira. Wafisaaluhu fi caamayn, daa'imni haadharraa bu'uun waggaa 2 jedhee jira. Akkuma sanitti akkuma aadaa beekamaa dabraa ta'e sanitti rasuulli Rabbii waggaa 2tti harma godhee jira. Jaa'at bihi murdicuhu saliima, isaan dhuftee jirti hoosistuun isaa nagayaan, nagayaan isaan dhuftee jirti. Haala inni nagaya qabuun, haala inni sifa bareeda haala bareeda irra jiruun isaan dhuftee jirti. Ilaa waalidatihi fi Makkaa, gara haadhaa fidde Makkaan keessatti. Saliiman mucaafan laysa bihi aafatun, karakkoon tokko ittiin tahin, walaa yashkuu min cillatin, ka dhibee tokkoon himatin, fi sixatin طيبة وبنية حسنة ونشأة قويمة حال قاريدان ما شاء الله. حليمان أبدي رسول ربي تتفد عليه الصلاة والسلام، رسول ربي أبدي هذا إسات تتفد. حليمة بنت أبي ذؤيب السعدية مرضع النبي صلى الله عليه وسلم، وقد اختلف في إسلامها. حليمان إسلام تاتي موهنتان يجو كيسة علماني ويتقرنو قجيسة والأبني جيران. أبان مناهو إسلام تاتي موهنتان يجو رتي قرنو قدا قجيسني خلافني قدان أسكيستي برمات أجر. كتاب زاد المعاد جد أمو فيه سبل الهدى والرشاد، كتاب سيرة أجد أمو كيستي يولالا خلافة كنين أجي كيستي أرجو دندان. وعادت به لأهلها، دائما كان فوتي غير والرئيسي تتين بيتي حليمان لأهلها في بادية بني سعد، بادية بني سعد كيست غير والرئيسي تتين قلت، لأنه أعجبها كثيرا أكمل رسول جالت. قصة بكمتو كيست Haliimaan wayta baadiyyaa isaanii irraa ka'anii gara Makkaa dhufan harree huqqattuu wahii yaabbattee deemti. Abbaan manaatis gaala huqqataa wahii yaabbatee deema. Baadiyyaa san irraa ka'anii gara Makkaa dhufan. Maaf deeman? Aadaan Arabaa daa'imni tokko yoo dhalate haadhatti kennanii hin hoosisan. Baadiyyatti dubartii itti kireessanii hoosisan. Maaliif jennaan dhibee magaalaa irraa fageessuudhaaf jecha. Magaalaan namoonni biyya adda addaatii itti gala. Bakka adda addaatii itti dhufa waan ta'eef akka dhibee kanarraa baraaraman, akka ammallee lugaa qulqulluu, lugaa sahiiha baratan. Lugaan qulqulluun lafa baadiyyaa keessa jira. Lugaan Arabaa sahiihni Abdullah ibn Abbaas radiyallahu ta'ala anhuma yeroo Quraana fassaru keessatti lugaa sahiiha biyya baadiyyaa keessa soqatee fassaraa ture. Kanaaf afaan qulqulluunis lafa baadiyyaa keessatti argama. Akkuma nutis ilaallee arginu afaan qulqulluun biyya keenya keessatti lafa baadiyyaa keessatti yoo soqan argama. Malee ka baadiyyaa kan magaalaa kuni daa'imni osoo hin guddatin laambubaa barata. Wal keessa naqa. Asiin Ingiliffa haasaa, Amaariffa haasayaa, Arabiffa haasaya. Afaan isaa wal keessa oofa jechuudha. Fakkeenyaaf haasawa gizee hedduu ijoolleen karaa gubbatti haasayan walitti dhufanii antee maazarii argitee faa jedhaan. Antee maazarii argitee, antee faazarii argitee, anteen Amaariffa. Faazariin yookaan maazariin yookaan sistariin Ingiliffa. Argiteen afaan Oromooti. Kanarraa akka isaan baraaramanii afaan qulqulluu baratan ta'uudhaaf baadiyyaa deemuu isaan barbaachisa. Baadiyyaatti guddatuu isaan barbaachisa. Kanaaf jecha Arabni akka afaan sahiha qulqulluu baratuuf daa'imni kun baadiyyatti guddisaa turan. Maarree wayita isiin achirraa barbaadata ilmaan hoosistu kana soqaa deemtu keessatti biyyi isaanii bona ture. Oma takka biyya isaanii keessatti roobni dhaabatee ture. Amma ka'anii dhufanii dubartii haga ta'ee waliin dhufanii dubartiin kuuwwan rasuulli rabbii irra fidamee mucaa kana fuudhaa hoosisaa abbaa qabaa hin qabu. Ilma abbaa hin qabne eenyutu mindaa nu kafala reenu mindaa soqaa deemaa jirraa jedhanii didan. Yoo isaan didan matagala dubartiin kuuwwan deemanii soqaa yaa'an argatan. Haliimaan ammoo hin dhabde. Dhabdee jennaan maal goonaree dhabarra tanaa wayyaa jettee isuma kana dhabeetuma hin galu jechuudhaaf fudhattee galteen. Yoo isiin fuutee harree isii gubbaa keettu harree dura biyyatti qixxaahuu dadhabde wayita Nabi Muhammadiin daa'ima xiqqaa kana fuutee ufafoo keettee harree kana yaabbatte harreen kun dubartoota kan afutti bahee kan deemu ta'e. Kuni barakaa isaa irraayi. Wayita isaan galanis hoolonni isaanii qocoowwan isaanii aanan mucha isii guuttattee galti. Ollaan isaanii garuu ammoo re'een isaanii mucha guuttatuu hin dandeenye. Haga tiksee isaaniititti ka'anii gara warra haadhaa gara warra Haliimaa sanii hin dheechiftanii isin ta warra Haliimaa akkanatti guuttamtee muchi isii guutamee gala. Teenna maaltu akkanatti kalee isii hir'isee mucha isii akka isiin aanan hin qabne taasise jedhanii haga silaa biyyi tiksee isaaniititti ka'u takka gayan. Adaa akkasii miti dubbiin barakaa wayiitu keessa jira. Rasuula ilma barakaa fudhattee galteen. Kanaaf jecha wacaadat bihi li'ahlihaa. Fudhattee rasuula rabbii kana gara warra isii baadiyyaa banii Sa'adiitittiin deebite. Qabattee achitti deebite. Kama araadat akkuma isiinuu dur feetetti isiinuu dur kana barbaadde akka rasuulli faana taa'u barbaadde. Anna haadha shay'un kaanat turiiduhu asaalatan. Yaanni Nabi Muhammad bira taa'u kun durumaa isii jaalachiisee jira. Yeroma haadhatti fiddu kanaa osoo na bira taa'e jechuu yaaddee jirti. Fuutee hayyama haadhaatiin baadiyyaa sanittiin deebi'atte. Eega achittiin deebi'atte fabacda shahrayni inshiqaaqu batnihi. Eega ji'a lamaatii garaan rasuulaa opporaasoona godhamee dhoosame. Jibriiltu dhufee qulqulleesse ajaja rabbiitiin. Eega Haliimaan rasuula rabbii kana fuutee ji'a 2 gayanii akkuma hadiisa sahiha keessatti riwaayaa Muslim hadiisa Anas ibn Maalik rasuulli alayhi salaatu wassalaam Jibriil itti dhufee jedha riwaayaa Muslim keessatti wahuwa yal'abu ma'al gilmaan osoo inni daa'imman waliin taphatu itti dhufe fa'akhadahu fasara'ahu qabee lafaan dha'ee Fashaqqa an qalbihi fastakhraja alqalba. Qoma isaa kana dhoosee qalbii keessaa baase. Fastakhraja minhu calaqa. Waan akka ulaan ulaa wahii qalbii kana keessaa baase. Faqaala haadhaa xaddu shayxaani minka. Kun qooda shayxaanni sirraa qabu jedhee isiyyuu fuudhee keessaa darbe. ثم غسله في طست من ذهب بماء زمزم. Bishaan zamzamiitiin qulqulleessee dhiqee ثم لأمه. Walitti maxxansee ثم أعاده في مكانه bakka isaatitti deebise. Achumaa ijoolleen fiigaa dhufanii haadha isaa Haliimaa tanatti Muhammad du'e, akkanatti namni tokko qabee akkana godhe je'anii itti himan. Kaanii fuulatti wayita yaa'an Rasuulli akka nama mana yaalaatii galaa jiruu fuula guuraa deema. Anas ibn Maalik waan jedhu, ani faana hodhaa san qoma Rasuulaa keessatti argee jira, salawaatullaahi wa salaamuhu alayhi. Maarree eega ji'a 2ti qomti isaa kun dhoosame Rasuula. Achirraa galanii ji'a 2tti jechuudha. Waqiila bacda 40 min sinnihi. Takkaa'uu waggaa 4, umrii isaa irraa waggaa 4 jedhee taariikhni bacdii culamaa'a beeksisa godha. Qorannoo keessatti wayita gaggeessani waggaa 4 warra jedhee qorannoo kana gaggeessutu jira. وفي سبل الهدى والرشاد للصالح أن شق صدره الشريف عليه الصلاة والسلام تكرر 4 مرات. Yeroo 4 Rasuulli qomti isaa dhoofamee jedhee kitaaba سبل الهدى والرشاد jedhamu keessatti haasayaa. وبعد 6 مع شهر جاء وفاة أمه على الأبواء. Eega waggaa 6ti amma eega qomti isaa dhoofamte, Jibriil malaa'iktichi ajaja Rabbiitiin dhufee eega akkana godhe, nagaumaan qabdee haadha deebifte. Mucaan ambaanu harkatti akka hin duune jettee deebifte. Eega haadha bira deebi'e, gaafa achirraa umriin isaa waggaa 6 ga'u ji'a dhufu waliin, yacanii waggaa 6f ji'a 1f bulii 10 jedha taariikhni, وفاة أمه على الأبواء. Haati isaa irraa duute Abwaa'in biratti, Abwaa'itti awwaalamtellee, Abwaa lafa jedhamutti awwaalamte haati Rasuulaa عليه الصلاة والسلام. Jalqaba wanni isiin deemteef Rasuula Rabbii eessummaan isaa warra Banii Najjaar garas deemte ziyaaraa isaaniitiif jecha. Achumaan ammallee ziyaaraa abbaa Rasuulaa Abdullah qabrii isaa laaluudhaaf jecha garas deemte. Wayituma isiin achi deemte achirraa as deebi'uu jirtu Abwaa lafa jedhamutti duute. Abdulmuxalib waliin jira, Ummu Ayman Barakatul Habashiyyaanis waliin jirti. Achumatti awwaalaniituma biraa deebi'an. وروى مسلم من حديث أبي هريرة قال زار النبي صلى الله عليه وسلم قبر أمه. رواية مسلم keessatti Rasuulli عليه الصلاة والسلام qabrii haadha isaa ziyaaree booyee namallee boochise gaaf tokko. Maali jennaan, ani Rabbii kiyya haadha tiyya araarama gaafadha jedhee hayyama gaafadhee jennaan Rabbi hayyama naa godhuu dide. واستأذنته في أن أزور قبرها. Qabrii isii hoo haa ziyaaru yaa Rabbi hayyama naa godhi jennaan فأذن لي. Isii ammoo Rabbi hayyama naa godhe. فزوروا القبور فإنها تذكر الآخرة. Aakhiraa nama yaadachiifti qabrii ziyaaraa jedhan Rasuulli صلى الله عليه وسلم. ثم واصل رحمه الله تعالى منظومته الماتعة الحافلة: وجده للأب عبد المطلب بعد 8 مات من غير كذب. Akaakayyuun isaa ka gara abbaa, ka kara abbaa, ka jiha abbaa, Abdulmuxalib kan jedhamu بعد 8 مات, eega waggaa 8tiitii du'e, من غير كذب, kijibaan maletti. Dubbiin kun kijibaa miti, haqiiqaadha. وجده للأب عبد المطلب kan eega haati duute Rasuula xaaxaa isaatiin uf qabee dhaabbate, بعد 8 مات, eega waggaa 8tiitii du'e. Dhaloota Rasuula irraa alayhi salaatu wassalaam eega haati duute waggaa lamatti jechuu. Min ghayri kadhib, qissaa kana keessatti kijibaa miti, oduu kana keessatti taariikhni kuni waggaa 8 jechuun kun kijibaa miti. أن هذا متقرر ومعروف وثابت في كتب السير. قال ابن إسحاق، أكم ابن إسحاق، محمد بن إسحاق قرة سيرة: فلما بلغ رسول الله صلى الله عليه وسلم 8 سنين هلك جده عبد المطلب ابن هاشم. ثم واصل درسه رحمه الله، منظومته رحمه الله تعالى: ثم أبو طالب العم كفل خدمته ثم إلى الشام رحل. إن شاء الله درسين كينيا asirratti dhaabbatee hamma kutaa itti aanuun walitti deebinutti, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.